Egaa kutaa sadaffaa kana keessatti wanti nuti ilaallu wantoota yeroo darbee kutaa tokkoffaa fi kutaa lammaffaa keessatti ilaalle isaan suniin har'a immoo irra dacha'anii akkamitti gara hojiitti maal fa'aa akka isaan hojjetu ilaaluudhaaf har'a immoo haalaalumee kilaasii takka itti hojjenne haalaalluun jaa anumaa waliin tura. Egaa seetingii keessaa amma yeroon seenu diizaayin jedhin sammuuda biimis seetingis ni sirreeffadha kolaman seetingis sirreeffadhe egaan sirreeffadhee booda hunduma jechuun giriip poozishinii illee ni sirreeffadha. Waa hundani sirreeffachaa deemu jira. Anuma waliin turaan isiniin jedha. Kana booda giriip poozishinii biyya bifaanatti kaa'adheen jira. Yeroon fayyadu sammuuda koloniin biyyoon akka tokko keessa seenee gara keessa seenee enter to the center jaa of duubaan deebisa. Enter to center itti deebifachuudha ammas nutiin deebi'a. Egaa giseen wajjin deemtan dogongoruunis akka waan barumsaatti ilaaluu qabdanii. Kanaaf yoo dogongortan akkamitti sirreeffattan kan jiru kan isin barsiisu ta'a jechuudha. Amma kunoo bifa kanatti sirreessa. Gaafa ilaalu immoo biimiin kiyya akkuma jiruttu solid line osoo hin ta'in filter line ta'e. Kanaaf jijjiiruun gabaa jechuudha. Kanaaf select biimii irratti hin kilik ja'a. Diizaayinii jalaan seenaa sammuuta immoo biimii kilikiin ja'a iddeetiin ja'anii select oliin ja'anii right click jee beam selection settingin seenaa sammuuda jala gaddeemetiin floor plan display kayyuu jira. Floor plan display san jalatti hallulleen hin jijjiirradhaa kan hin barbaadetti akkasumatti irra gadi deeme over headline kayyuu hidden line jira. Hidden line sanirraa gara solid line itti jijjiirradhaa jechuudha. Gaafaan jijjiire okay jaan okay giseen jaan kunoo akka argite akkana naa ta'ee jira. Amma dimensionii argitan kana dimensionota kana sirreessuu yoo barbaade gurraachomsuu yoo barbaade dimension kajoor kilikiin godha. Dimension irratti gaafaan kilik godhu edit dimension hin jaani select all dimension sammuuta right clicking godha. Dimension selection kajoor jira. Sammuuta color naan dibaa jechuudha. Coloris kaanfaan hin barbaadetti colorii dimension isaa hin godhadha. Sammuuta hangam takka kanaa gurguddatullee asumaan ittiin godhadha. Boldis hin godha. Sammuuta foontii illee akkasumatti yoo jijjiiruu barbaade kanaan barbaade irratti keewwadha jechuudha. Type waan amma time roomaanii isan irraan geessee jira. Sammuuta okay jaan kunoo akkana dhufe. Amma gaa sirriitti mul'ata jechuudha dimensioniin. Kana gaa immoo isa kana unitiidhaan haa kaayu. Gaafa unitiidhaan kaa'uu barbaadu immoo maaliin gochuu qaba? Asirraan dhufa selectionii kanarra haaroo kajaawwan irra select jaani sammuuta mallattoon kun irraan hafee jira. Isiin gaafaan dhawu text dimension kajoon naa dhufa. Text dimension san jalatti right click jee lakkoofsi naa dhufe emmiin godhadha. Gaafaan emmi godhu naa dhufee jira. Haaluma saniin text dimension jalaan hin dhufe emmi bifa kanatti kaa'ee jechuudha. Meetira unitiitti barreessee jira. Akkuma argitan kana.
Diameshya Unity itti barreessee jira jechuudha. Akkuma argitan akkuma mul'atu kana itti barreessee jira. Kana booda immoo akkuma yeroo darbe waliin barannetti wall irra dhufa. Wall kilikiin jaani sanboota kana sun godhadhee ka sirriitti naa mul'atuuf zoom yang godhadhee booda zoomiin taniin godheen kunuunsi tanaani sanboota wall kilik godhadhee jira. Wall setting achirratti karaa kamii qabu center irra hanaa deemuun jeeni bifa kanaan isa kanas rectangle akka firaafituudhaaf as dhufe rectangle center kolonii jira kun godhadhee jira jechuudha. Amma gaa 3D kiyya haa ilaalume. 3D gaafa ilaalu kun akkana jira. Kanatti kana mul'ata jechuudha. Amma gaa heightiin isaan meeqa yoo fayyadu taate heightiin isaanii amma 2.8 haa jijjiiru yoon barbaade selecting jaani edit then select all column select godhe san booda column selection setting jaan san booda asitti keessatti mul'achuullee baatu 3.4 joomeen. Okay. Kuno bifa kana ta'ee jira. Isa kana ammas haaluma saniin biimii irraan dhufa. Biimii kilikii kan godhe edit irraan dhagaa all biimii selecting godhe select naalee jira. Right click godhe beam selection setting seena. Gaafa aseen immoo akkuma achitti asis 34 sanarra yoon geessu kun bakka tanee jira. Wall irraan dhufa. Wall akkuma sanitti kilikiin godha then edit wall select wall ida right click jedhen wall selection setting ija dhufa. San booda kanas akkuma sanitti 34 je amma heightiin isaa naa dabalee jira jechuudha. Akkuma amma mul'atu kana amma gaa inni kun store design dabruu danda'a. Store design akkana ta'uu danda'a. Store design soddoma takka waan ta'eef kana gaafa 28 gaafa 28 ture store design store setting store setting irratti heightiin isaa yeroo fi 28 ture soddoma takka gaafa 34 ta'uu meeqa ta'uu qaba kaja achumarraa beekna. 30 takkaa fi 28 jidduu jiru 3 asirratti 3 dabala 37 ta'a jechuudha. Kanaaf heightiin isaa 37 godhadhee jira. Amma gaafa store heightii 37 godhu akka malee waan tureef kanaaf story irratti deebi'ee waan hin dura waggaa duraa waliin hin dalaginiif jecha bifa kana ta'e 34 san biima irratti isa biimaa sana irratti yoon deebisu 34 irratti yeroo hin deebisu akkanatti isa kana ta'e jechuudha. Amma
select beam, edit beam, right click, beaming keenya kanate beamate rakkoon keenya maali? Beamateis 34 akana jechuudha. akkana ta'e achuma irratti deebinu ammallee beam select edit asirratti iddoo kan heitiin isaanii ture 34 jenne akkanatti deebi'ee jira jechuudha. amma kun beaming keenya kana ture jechuudha. Storage keenya meeqa? asumatti storage setting seenne kun nu deebi'ee jira 34tti. amma sirriidha. kana booda eegannu kun nu dhufeen boodatti tuulitti deeffannee jegoone jirra waan ta'eef durii itti keenya jechuudha. kabarannaa isaa tokko duriidha. durii isaa akkasumatti double click jennee barbaanne select godhannaa jechuudha. durii isaas durii gosa namatti qaachuu qabna jechuudha. kana haalufna duriin takka tuqaashan widizedii lama tuqaa takka teessuma settingii isin asirreessinu samboot durii asitti goona as haa jennu tarabarratti dhiine kana goona sambooda windows akkasumatti galee double click jenne windows double click jenna double click jennu windownis bifa kanaan kan oduuta Windows haaluma saniitiin kana goone jirra jechuudha. amma gaa fuuldurri keenya windowdha. kun kanatti setting sirreessine kana jechuudha. amma gaa 3D dhaan haala akkana ture windown keenya. asiidhaan ammoo windows sirreessuuf during keenyas to the column to the wall to the beam haa ta'u inni akkasumatti windownis to the beam lafarraa haadee saniif gaafa kana gon for the first time mee biyookuu isaan dura alaala maal dabala maal jira kajo joonii fi duriin hantee gone amma asirratti
biaka bisa laluf masonry block BMR 01 ja kalmatti klasinsa kana volume kana volume 0.4 structural concrete takka tuqa saddeetafur masonry block tiklasinsa 0.3 kana ture masonry block bifa kanaan ture jechuudha masonry block guyyaatti haaluma kanaan volume masonry block volume structural bearing irratti deemsee tuqa saddeet ajoo kanaatu jira amma gaa bifa kanatti ilaallee jirra jechuudha. Didami masonry blockin didami sadi tuqa sadii jaa structural concrete nama lama tuqa saddeet jetti hayyee booda gaafa window tana sirreessinu maal ta'a ajoo asumaan laalla select window edit select all right click window selection setting isena samboda nuuf banama dimension kana sirreessina jechuudha gara 34 gara meeqatti sirreessina gara 34tti sirreessina ishee kanas gara 0 irraa kaatee jenne haaluma saniin amma ford hulaa amma gaa siriitii irraa seenu gaafa siriitii irra seenu akkana dhufe amma gaa gaafa kana walii keenya walitti dabre waan ta'eef isii kana edit jennetti irra deebine walii keenya bira waan ol dabreef deekkii walii keenya biimaa gaditti kan ta'u waan ta'eef biimni keenya 20 waan ta'eef isaas 32 goona jechuudha. Gaafa 32 goonu kun bifa kana taate jechuudha. Weel amma waan gaariidha. Inni bira dooriidhaas akkasumatti door jennaani door edit select door right click door select setting selection then after dimension is gara 32 fenna jechuudha. walgatee jira amma gaa haala kana ta'a jechuudha. Duriin keenyas amma duriidhaas windoodhaas gosa fayyadatti firaa jijjiiruudhaaf select dur right click jenneeti tabarbaanetti jijjiiruudhaaf ni gaafa jijjiirru durii waan dheeratteef sana goone 32 tana goone haaluma saniin windows gosa biraatti jirachuufin akkanumatti window edit select all window then window selection setting sana booda immoo window gosa tamite jirana kajo isheen dura tana waan turteef tanarra
bakka sanatti taa'ee jiru gizee sanatti jiru heetiin tana 32 jechuudha. Amma akkana jechuudha. Haala kanaan eega goone booda isheen tun amma POQ bira yoo ta'etti dachaana. POQ bira yoo dachaanu reefu 30 ture. Structural concrete achuma jira. Kun immoo waaniif window dabaluuf jecha ni irrate jechuudha. Amma gaa window masonry blocking akkasumatti irrate. Maas kan irrate window waan dabaleef. Sayitoo window waan dabaleef inni irraa irrata. Kanaaf haala kanaan duriinis bifa kanaan kan ta'etu duriin tana duriin akkanatti jirti. San bira dabre window bifa kanaan jirti jechuudha. Windownis bifa kanaan jirti. Duriin bifa kanaan jirti. Haala kanaan kan raawwanne ta'uu egaa dhaggeeffattoota keenya kana keessatti yoo neefi windoon dabale yoo heetii windoo dabale blookiin irratti bulkiyootiin irratti finishingiin irratti jechuudha. Finishingiin gara bulkeetaa fi pilaazaringii kanaan jiru ni irrata. Egaa wanti hubachuu qabnu asirratti deduction ni jira jechuun beekuudha jechuudha. Yoo neefi windoon jiraatte yoo neefi duriin dabalte deduction ni dabala jechuudha. Haaluma kanaan amma immoo gara jalqabaatti gara 2D keenyaatti haala chaanu. Egaa amma kan nuuf maali? Ruufiidha. Ruufii akkuma kanitti selektii goone haala barbaaneen kan keenyu yoo ta'u, ruufiinis amma asirraa ruufii gosa kamiin kan godha kuegaa bira deemuuti ruufii kanatti filadheen jira amma gaa sirriitti ilaala gara ture. Ruufiin kun eetisaa akka malee ol ka'e isloopiinsaa kan ammoo islooppii reetingii isaa geggeessuudhaan kanneen deebisudha. Tokko 27 jiru iddoo kanatti sadiin irra yoo kaa'e 23 tokko kanaaf 33 dha.
akkana ture jechuudha. Egaa isni kun xiqqoo xiqqoo waan irra ta'eef dabalus ni danda'a jechuudha. Asuma kana filaas jaane immoo isumaa irraa kaasee haareetti kanaan godha. Iddoo kanammoo 33 jaane bakka kana 15 haa jaban. Gaafa kana godhu siriidisiisaadha haalaanu. Amma gaa akkana jira. Kana 33 jee akkasitti irraa ol ka'e kanammoo 15 jeenna. Ammallee amma gisee ilaalu akkana ture jechuudha. 15tti amma gaa 15tti waan kana ture jecha hayitee kanaatti keessuun barbaada. Isa kana dhufeetiin gara 10tti gad deebisa istooppii isaa. Amma immoo akkana naan dhufe. Egaa sana booda maaliin gochuu qaba? Kanaan dhufa walii fi ekligiin godha. Walii gaafa hanga geessu iddoon kun dursoo hayitiin kun hayitii gulana 34 kanaan 34 kana walitti walii bira kaasuun qaba jechuudha. Seetingiin gaggeessa asitti 34 jechuun ni jira. Asitti 34 jaane as immoo akkuma duraanitti meetira 2 yoo jennes ni ilaala. Tiriimiin godha waan ta'eef rakkoo takka hin qabu. Amma immoo akkuma reefu sanatti zuum godhadhee akka gara biraa kutee kilikiin jaan zuumiin godhadha. Sanbooda seleeksendarii jira kun asirratti akkuma mul'atu kanarraa cinaa jira. Akkasitti reefu immoo asirratti waan hin kaaseef amma asirraan fide. Sanbooda kanaan godha kana naate. Amma gaa gooliin kunoo akka isin agartan bifa kana ta'e jechuudha. Gaafa kana ta'u hayitiin isaa ትንሽ akkana ture. Amma gaa isa kana terima Yoni. Trim. Oke. Akkanatti trim gitu yang gue bebas jira.
Kana booda maaltu itti aana? Qalamaatu itti aana jechuudha. Afaan qalama godhu waliin kilikiin jaa samboot hiddiitiin jaan akkuma reefu select all waliin jaa naa banamee jira. Kana booda bifaan right click jee asiin dhufa moodelii jedhan andaga qalama kan hin barbaadeen filaa jechuudha. Modela jalatti qalama isa lama naa filadhu. Kanatti kalau yang kalama lewat kilikiin jaa samboota sirii jira dhageellaadha. Akka ilaalu qalamni naaf hin taane maaliif sirriitti hiddiitti select all right click select all setting then asirra kana maal naate gold kana ammoo white yola yang kana godhe kun akkanatti ilaala. Maalaa jira keessa isaa kana ture haala ammoo san ture kana wal jijjiiruun qaba. Kalariin kun kaalaadhaan qabu ture kanaaf haaluma reefu ture deebi'e isa kana kanaan godha. Kana ammoo isa reefu sanitti yoo hundeeffadhe kana akkana yoo godhadhe akkana jechuudha. Ammallee akkanadha.
Haala ta'a jechuudha. Galariinsa amma kan haaluma saniin koloniidhaas akka inni irraa deemu select click edit select all select and setting then haaluma saniin modelii jala deemna halluu wal fakkaataa taasisanii godhuudhaaf goona jechuudha. Kana booda gara biimitti deemna. Biimis akkasumatti edit all select on beam then after beam selection setting model iseenna isuma saniin biimii keenyas qalama nu barbaachisa kamiitu nurraa tola qajuutti godhachuu dandeenya jechuudha. Godhanne booda ammaga kan mul'atu bifa kanaan laayinii haalaan akkana ture jechuudha wanni kun. Amma maaliin bifa kana gartee qorqorroo jijjiiruutu nuuf kaa qorqorroo jijjiirru click selection roof then higaashiitii miti corrugated na jijjiirraa jechuudha. Qorqorroo akka haaluma saniin akkuma reefutti qorqorroos kana kalara isa barbaannetti kanas tarii akkana kalarii barbaannetti yoo deebiin haala kana fakkaata jechuudha. Egaa ammoo kan nuti islaabiidha. Yeroo darbe keessatti islaabiis waliin ilaallee kan turre yoo ta'u amma dardachaane islaabii waliin islaabii yoo ilaallu bifa kanadha. Gaafa immoo kana goonu itti naannoo jirraa siriitii isaa ilaallume amma islaabiis naannoo jira. Kanaa booda meeshii addaa dabarru meeshii islaalee waan turreef meeshiidhaas akkasumatti inni lamaa beektaman hojjetamu waan ta'eef meeshii setting isaa siin sirreessina. Eegas sirreessanii booda akkanatti meeshis bifa kanaan kan goone jechuudha.